أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إن شاء الله Ini barnoota keenya kitaaba ahkaama soomanaa barnoota isaa isa xumuraati. Kanaaf mata dureen nuti irra jirru waa'ee zakaata fixrii qaraanee dhaabneedha. Kanaaf waa'ee zakaata fixrii irraa waan hubatamuu qabu sana jennee kitaaba keenya xumurraa jechuudha. Tanbiihaat kuni dammaysituu jechuudha. Dammaysituu jechuudha. Yookaan hoo qajeelfama tokko tokko. Al-awwal, inni duraa, lakkoofsi tokkoffaan, yajuuzu, ni hayyamama, an tadfa'a al-mar'atu, dubartiin kennuun, al-ghaniyya, dubartiin dureessa taate, zakaataha, zakaa isiidhaa kennuun ni hayyamama, lizawjiha al-faqiir, abbaa manaa isii hiyyeessa ta'eef. Isiin dureettiidha, abbaan manaa hiyyeessaa, abbaa manaa isiitiif kennuu ni dandeessi jedha. Walcaksu, faallaan sanaa immoo, laa yajuuzu, hin hayyamamu. Abbaan manaa zakaa haadha manaatii kennuun hin hayyamamu. Haati manaa immoo abbaa manaatiif kennuun ni hayyamama. Maaliif? Akka dheengadda kaleessa qaraanee turretti, namni tokko nama nafaqaan isaa isarratti dirqamaa irratti zakaa kennuun hin danda'amu. Maaliif jennaan, zakaan kennu nafaqaa irratti kenna malee. Li'anna nafaqata almar'a, nafaqaan yookaan dubartii tokko qallabuun, waajibatun, dirqama, ala rajuli, gurbaa irratti dirqama. Walaysat nafaqatu rajul, ammoo nafaqaan gurbaa dirqamaa miti, hin taane, waajibatan, waajiban taane, ala almar'a, dubartii irratti. Kanaaf jecha dubartii yoo akkam qabaatte illee abbaa manaa sii nafaquu dirqama hin qabdu. Eenyu kan nafaqu? Abbaa manaati. Kanaafuu eega dirqama hin qabaanne, nama irratti dirqama hin qabaanne irratti kennuu ni dandeessi. Abbaan manaa haadha manaa irratti zakaa kennuu, ilmaan irratti zakaa kennuu digalee hin danda'amu jechuudha. Abbaa irratti zakaa kennuu, haadha irratti zakaa kennuu hin danda'amu gurbaadhaaf. Maaliif? Abbaanis yoo qabaatte sirratti dirqama haadha abbaa keeti. Tola oltii ooltaa malee zakaa hin kennitu. Haadha manaa kee, ilmaan keetiin nafaqaan isaanii sirratti dirqama. Nafaqaatti kennita malee zakaatti hin kennitu. Digalee akkas. Ammoo haati manaa hoo? Haati manaa dirqamaa miti isii irratti abbaa manaa nafaquun. Kanaaf isiin immoo kennuu dandeessi jedhan. Hayyee, oloofi. Kitaaba wal buti. Lakkoofsi 2, tasquxu, ni kufti, ni hafti, ni hambifama. Zakaatul fixrii ni bu'a jechuu. Zakaan fixriidha. Amman laa yamliku, nama hin dandeenyerraa, quuta yawmihi, nyaata guyyaa isaa san, guyyaa iidaa sana waan nyaatu nama hin qabnerraa zakaan fixriidhaa irraa kufa. Kennu hin kennu jechuu, kenni hin jedhamu. Namticha guyyaa sana wama guyyaa sana nyaatu hin qabneen kenni hin jedhamu. Sigalee ni fudhata malee. Idh, wayta, laa yukallifu Allahu nafsan, Rabbiin lubbuu tokko hin dirqu, illaa wus'ahaa, dandeettii isii malee, hanga isiin dandeessu malee. Kanaafuu hin qabu waan ta'eef dirqamni irratti hin jiru. Sadaffaa, man faddala lahu, namni isaaf tirfaawe, an quuti yawmihi, nyaata guyyaa isaa sanarraa, shay'un, wanni tokko wayii, fa akhrajahu, ka'ee kan baasu ta'e, ajzahu, isaaf ni gaha. Namni tokko. Nyaata guyyaa sanaatii fi waan xiqqishoo irraa tirfaahu wahii qaba. Waan silaa boru faa nyaatu, ganama bayii faa nyaatu. Yoo kenne dirqamni irra hin jiru, yoo kenne hoo ni taha. Akkas jechuun namticha maan fudhate sun dirqaminnaa hin qabu jechuudha. Laa namtichummaan zakaa fudhate kun fakkeenyaaf ka'ee hiyyeessi biraa dhabameennaan, hiyyeessi xiqqaateennaan isaa kennama. Danuu fudhate, hedduu fudhate namumarraa. Namni danuun isaa kenna. Tirfii qaba, waan guyyaa san irra tirfii. Ka'ee nin kennadha, anis nin kannadhaa jedhe. Dirqamni irra hin jiru, laakiin kennuu danda'a. Liqawlihi ta'aalaa: Fattaqullaaha, Rabbi sodaadhaa, mastaxa'tum, hanga dandeessan Rabbi sodaadhaa jechuudhaaf jecha. Hayyee. Afraffaa, yajuuzu, ni hayyamama, sarfu sadaqati fardin, sadaqaa nama tokkoo kennuun, sarfu kennuun, sadaqata fardin, sadaqaa nama tokkoo, ilaa muta'addidayni, muta'addidiina, gara nama hedduutti, mawzuu'atan alayhim, isaan irratti hiramtuu haala taateen, sadaqaa nama tokkoo nama hedduu irratti kennuun ni hayyamama. Wayajuuzu, akkasuma ni hayyamama, sarfu sadaqati ciddatin, sadaqaa nama hedduu illee kennuun, sarfu sadaqatin, sadaqaa kennuun, ciddati afraadin, sadaqaa nama hedduudha kennuun, ilaa fardi waaxid, gara nama tokkootti kennuun. Namni tokkos gara nama hedduutti qooduu, namni hedduunis nama tokkoof kennuun ni hayyamama. Idaa jaa'at ani shaari'i, shaari'e irraa, idh jaa'at, wayta dhufte, ajajni, ani shaari'i, shaari'e irraa jechuun rasuula irraa jechuun, mutlaqatan, akkuma waliigalaatti, gayra muqayyadatin, kan hin qayyadamne. Namni tokko nama tokkoof kennaa jechuun hin dhufne. Namni tokko nama hedduudhaaf kennaa jechuun osoo hin taane, hiyyeessumaa kennaa jechuutu dhufe waan ta'eef, akkuma waliigalaatti namni tokko gara nama hedduutti hiree, namni hedduunis nam tokko kennuun ni hayyamamaa, gaafa akkaataan isaa nafa mijatu ta'e. Shanaffaa, laa yajuuzu, hin hayyamamu, naqlu zakaatil fixri, zakaa fixrii kana kennuun yookaan oofuun, min baladin, biyya tokko, ilaa baladin aakhar, gara biyya biraatti, illaa li daruura, daruuraadhaaf yoo ta'e malee. Biyya sana, biyya keessa kennamaa kana keessa yookaan miskiinni hin jiru achi deeme, yookaan miskiina asii kana wal gahee jira, tirfaaheera, achi dabarfata jechuu ganda biraatti. Shaanuhaa, haalli zakaa fixriidhaa, shaanu zakaat, akkuma haala zakaa kaaniiti jechuudha. Tanbiih, dammaqi jedhe. Ahkaamu zakaatil fixri. Ahkaamni zakaa fixriidhaa kan nuti baranne kuni min minhaajil muslim, kitaaba minhaajil muslim sanarraa fuunee jechuudha. Sanarraa fudhannee. Kanaafuu kitaabni keenya asuma irratti raawwate. Wanni amma kitaabaan baranne kun wala ofi gagan hin deebisin, hin dhumne. Wanni hamma baranne asirratti kitaabaan baranne kun, yooniif immoo sagaleedhaan kan barbaadu ta'es, yumkinuka al-istimaa, dhageeffachuun siif barbaachisaa, ilaa haadhihi al-mawaadii, boqonnaalee barannee dhufne kana, bitafsiili, tokko tokkoon, sawtiyyan, sagaleedhaan illee, alaa mawqici, peejii Abii Dharri Alqalmuunii nama jedhamu irratti, achirraa dhattee Google irraa barbaaddattee yookaan hoo YouTube irraa barbaaddattee sagaleedhaan illee dhaggeeffachuu ni dandeessa. Sagaleenis jira, kitaabaanis jira kitaabni jechuudha. Kanaafuu asuma irratti raawwannee kitaabni keenya kanumaan raawwate. Nama waan baratetti itti fayyadamee, walumaanuu kan barates kan barsiises nama irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Faamii dhuma hin qabne Rabbi nu haa kennu. Rabbiin nama wajjin milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Soomana keenyas qixa sirriitti nama eegatee soomanu Rabbi nu haa taasisu. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.